Ijuken, Barinaga, Barabarinaga, Palawarinaga, Warraforinaga, Erinaga, Edinaga, Aladalchinaga, Alakurminaga, Alawarinaga, Bornagayaka, Hakinaga, Nubu, Ulanaga, Ulebulanaga, Wakirobe, Aladambaragu, Neno Mergete, Okolegu, Nagawake, Nubu, Bornagaya, Tisaule, Nagaya, Tisaule, Naga, Elamagadi, Naga, Tisa Nagaya, Panega, Nagani, Olega, Mijai. Harka fune dawottota daggeffattota kanqe show sagantan kanqe show torbanitti guyyatokko gafanut toles lamassadis kan dabarsiru kan harra qabadde gamakeesen ufera kuma bekamu torban terbe wada kanisini sene harras kesumman qaba kesumman kwara obomatias gudnati obomatias gudna oromiyati ko kesetti durata awaz oromo magala minisota turan gama obomatias etti uton ender bindurin waje jorfade korbeseretti ture korbeseretti kumba ye iya gafa obopsu ha doretti brada kegutu gurratti jede abububub yeda bububub le gurratti yenan ha doretti daggefatte mali jara kenya wane simbarbadde no duuba jira ma gurradutti duucci to etten korbeseretti abshala bari wantin barbado ka duuba jiru wallale miti duran sammu aman sifadde jede eti male jede gurratti yeren tutaf da gefato ta kan ke show yani isin nu barreza akasumas video le dadda warabudan nu ergajirtani teddu ke senet guddo isin galate fanna yani kan ke show akasumas kopetsa kan ke show anaptamu la motif video le dadda warabudan kesan nufudan alam barresun nu ergajirtan hunda ke senif galata gudda isinif kamna yada sin nu barrestan debi ken nu disun ken isin tufanne tontane yero da burran wante asumran akkanu of koltitan kabaja guddan isingafan garafula durat yanni kesen nuf cimina kana gafa jennu yada cima yokis yada de gersadu waton tane qeqas yoqabatten nu barresu video warabu nu ergu hindegetna sinin jenna tora facebook iqanqe show like igochudan inbox nu barresu akkasumas qopetsa qanqe show ana haftamu lemu gama tora facebook ikiya dufudan follow bakajet tutani yada kesan nu barresu gubatis kesanis kabaja gudan isingafan youtube channel ikenya subscribe bigoda yanne kesan nuf cimina qequm sikesanis ebbi kesanis abar sikesanis nu ijara kanojen ummataf ummata kenyara yada furochudaf yomiyu ulan kenya banada qanqen show kesan kodi kan hunda kenyati obomatias gudna afirra kan ke show si gode simatte asitargamu ketif guddon segalate fadda horribly bagana ganufte atiswan afirte berato ega obomatias manni oromo kesetiyu north america kesejeran nanno america keset minnesotan heddu sibeku enyo kaditate me ummato oromo kanen dawattota daggeffatto da kenya wal barum safakato matias enyura gudna kirra esamachi akajiratu ak wal bartun siafera gari galato ya
akkuma atuu jettee maqaan kiyya Maatiyaas Tamasgeen Guddinaa Guutaan jedhama. Najjoo dhiha Oromiyaa bakka qonnaan bulaa Giddaa Qumbii jedhamuttan dhaladhee guddadhee haga kutaa 10 achittan baradhee 11-12 ammoo naqamtetti baradhee achi booda yuunivarsiitii Finfinnee seenee yuunivarsiitii Finfinnee irraa 1989 akka lakkoofsa Awurooppaatti irraa eebbifameen waggaa tokko mootummaa dargii keessa hojjedheen akka dargiin kufeen 1991 yeroo mootummaan dargii kufu akkuma ilmaan Oromoo biroon adda bilisummaa Oromootti dabalaman nullee itti dabalamuu dandeenyeera. Ayyee Maatiyaas, adda bilisummaa Oromootti dabalameera. Adda bilisummaa Oromootti bara meeqa keessa kan dabalamte? Bara 1991. 1991. Maatiyaas, kabiraa Najjootan dhaladhee jettee, Najjoon immoo yeroo hundumaa mallattoo tokko qabu ofirraa mallattoo sana sirratti argaa hin jiru. Quba keerraa mul'achaa hin jiru. Ol keessee achi nuu dhufte ta'e hin beeku gaa. Mee Maatiyaas, adda bilisummaa Oromootti yeroo makamte qooda furannaan kee maal turee? Eessatti ramadamte hojjechaa turte? Gaariidha. Adda bilisummaa Oromootti akka dabalamneen adda bilisummaa Oromoo rakkoo humna namaa qaba ture. Akkarraa hubannetti akkuma dandeen dafnee dirqama fudhannee bobbaanee ani baambasii iddoo jedhan asoosaa fi mandii gidduu baambasii turree nama afur turree achi waa tokko tokko hojjechuu eegalleen ramadameen zoonii asoosaa itti gaafatamaa qorannoo zoonii asoosaa ta'een egawanni kiyya dirqamni kiyya bal'ataa ga'e yaabusitti beekii yaabus asoosaa bakka quubsumii waraana adda bilisummaa Oromoo jiru kanatti ramadameen hojjetaa ture. Mee dargaggoota ammaa yookiis qeerroodhaaf barumsa akka ta'uuf barri 1990 sana bara isin hojiirra turtan suni mee gabaabsitee dhuma maal fakkaata ture? Akkaataan simannaan hawaasa Oromoo wajjinii yeroo baay'ee warra waraana turan kana kan interviyuu godhuu fi waan darbeerraa namni waa barachuu qaba waan ta'eef mee maal nu barsiista? Yeroo sana haalli yeroo sana uummataa wajjin simannaan adda bilisummaa Oromoo qabu maal fakkaata ture? Addi bilisummaa Oromoo 1991 yeroo biyya seenu jechuun biyya seenu tun ta'e mootummaa ce'umsaa keessa seenu dargiin kufu haala tiraanzishinii yookiin haala ce'umsaa guddaa tokko keessa seeni haala humnaa oliitu itti dhufee tokkoffaa humni namaa gahaa hin turre kanamee tokko tokkoon gadi buunee ilaaluun gaariidha. Maal fakkaata ture isa jedhuu fi nuti yeroo dhalu keos wannoonni tartiibni jirullee baay'ee namni itti yaa'ee bakki itti keessumsiisan bakki qubsiisan dhibee rakkisaa ture. Kanaaf nuti illee utuu leenjii baay'een fudhatiin kan dirqama irratti bobbaanee hojii eegallee egaa adda bilisummaa Oromoo 1991 kana yeroo ilaallu waraanni dirree dhihaa ture ani kan zoonii asoosaa ture tan ramadamee isaan barattanii dirqama eegalee keessa isaa waan hedduu jira. Amma kan baafnee ilaaluu dandeenyu waraanni gaaraa dhufee fi kan haaraan dargii keessatti dabalamee kan akka keenya itti dirmatee dhagee walitti ijaaraniiti waraanni kun bakka 2-3 qubatee ture jechuudha naannoo sana. Egaa adda bilisummaa Oromoo 1991 kana dura haala jijjiiramanni kee darbe tokkotu jira. 1989 korri sabaa lammaffaan dirree bahaa guuballee keessatti ta'ee kanarratti seera tokko tolchee ture jechuudha. Seerri inni tolche kuni haala yeroo tarkaanfachiisaa kan jedhu seerri tokko tolfameeti godina bahaaf godina dhihaa waraanni adda bilisummaa Oromoo bakka 2 caasaa 2 qaba jechuudha yeroo tarkaanfachiisaa haga mootummaa ce'umsaa seenanitti. So waraanni dirree dhihaa kun itti aanaa hayyuu dureetiin kan hoogganamuu fi
dirqama mataa isaatii kan qabu dipiloomaasii biyya alaallee kan hojjetu ture jechuudha. Maaliifi karaa biyya Suudaan aksesii biyya alaa yookiin biyya alaatti quunnamtii diriirsuu waan danda'aniif dirqamni dipiloomaasiidha dirree dhihaatti kenname dirree dhihaa dipiloomaasiidhaa fi waraana dhihaa ijaaruu irratti dirqama fudhatee ture jechuudha. Waan gidduu kana kakka'aa turetullee jira. Waan dubbii waa'ee mootummaa Eertiraa hammam nu gargaaree hangam nu gargaaraa kan jedhu. So waraanni karaa dirree dhihaa kun baay'eensaa qondaalonni fakkeenyaaf qondaalonni gameessi marsaa tokkoffaadha jalqabanii haga marsaa 18ffaatti Eertiraatti ergamanii saahil keessatti leenjifamanii deebi'aa turan jechuudha. Karaa sanaa waraanni sadarkaa sagalii irraa ka'ee haga muraasaatti haga buttaatti haga birgeedaatti ijaaramuu danda'e jechuudha. Dirreen dhihaa kan saaqame 1981 akka lakkoofsa Awurooppaatti achirraa jalqabee haga 89tti waraanni haga sadarkaa birgeediitti ol guddachuu danda'eera jechuudha. Achi booda rakkoon yeroo sana waraana keessa ture waan ergatti hidhannee booda qorqorannee arginee fi akka nama tokkotti illee waan ani ofii kootiif taajjabe tokko humni namaa rakkoo ture. Utuu humna gargaarsa shaabiyaa biraa dhufe ejjin asoosaa rukutanii ijoollee namoota hamma tokko qabatanii hin deemin humni waraanaa kan leenjisan illee rakkoo ture jechuudha. Namni itti dirmatu hin turre Adda Bilisummaa Oromoo. Rakkoon humna namaa kun waan tureef waraanni shaabiyaa dargiirraa kan boojitu Oromoo haa ta'uu, Kambaataa haa ta'uu, Hadiyyaa haa ta'uu warra kibbaa kana warra dargiirraa boojitu shaabiyaan dabarsitee Adda Bilisummaa Oromootti laatti jechuudha leenjifte. Waraanni sun kanaan ijaarameeti sagaliidhaa qabee haga guttaatti haga birgeedaatti ijaaramee ture jechuudha. Rakkoo humna namaa qaburraa kan ka'e Abdi Bilisummaa Oromoo qabeenya argachuu eegalee, qabeenya biyya alaarraa argachuu eegalee, karaa gargaarsa garaagaraatiin argachuu eegalee humni namaa garuutti dhaqu gaafa dhibuutti cabsee asoosaa rukutaniif ijoollee qabanii amma tokko humna namaa leenjisuun danda'ameera jechuudha. Rakkoon kun maal fide booda keessa waraanni nama ati argitee akka seera riphee lolaatti silaa situ kaadhatamata nama kaadhimtee sadarkaa mararfataa irraa gara miseensaatti ol guddiftee leenjiftee hidhachiiftee bobba'afta. Garuu rakkoo humna namaa jiru kanaan kanuma argite karaa irraa qabdee waan leenjiftuuf boodallee gaaga'ama biraas irratti fiduu danda'a jechuudha. Rakkoo kana utuu beeknuuti har'a deebinee Adda Bilisummaa Oromoo yeroo sanaa warra argitee jireenya isaanii kennee wareegama barbaachisu fudhatee gaara seenee achi kee ture kana deebinee har'a balaaleffanna keessa isaa waan hin beekneef jechuudha. Nullee yeroo dhaqnee kan 91tti dabalamnu akkuma kana gugumaa ture. Maaliif keessa rakkoo isaan keessa jiran sana hin beeknu jechuudha. So miseensi karaa dhihaa waraanni dirree dhihaa ture rakkoo bal'aa qaba. Rakkoon isaa tokkoffaa biyya keessa seenanii aksesii uummata bira gahuudhaa fi dargiin asiin karaa cufee jira. Humni guddaan beekii Najjoo Mandii kanarra qubatee ture. Kabiraan namni illee cabsitti dhaqummoo hin turre jechuudha. Kanaaf humni namaa rakkoo waan tureef waraanni Bilisummaa Oromoo illee hamma barbaadu lakkoofsaa fi aayinaa fi wannoodhaan jabaachuu hin dandeenye jechuudha. Kan 91 egaa erga mootummaa ce'umsaa seename boodammoo rakkoo garaagaraatu jira kan nuti ilaaluu qabnu. Maalinni mootummaa ce'umsaatti yeroo seenanii egaa akkuma dura tuquu yaalee godinaa bahaaf godinaa dhihaa iddoo lamatti waraanni Bilisummaa Oromoo yeroo ajaja addaa lamaan hoogganamaa tureeti mootummaa ce'umsaatti dhufu sensii sana akkuma argite akka qaama lamaatti fudhatanii dhufanii silaa Addi Bilisummaa Oromoo tooftaan inni dogoggore tokko gaafa sana gaafa mootummaa ce'umsaatti seenan sana haaluma rakkisaa sana keessatti kora sabaa waamee hoggana ititaa hoggana jaarmiyaa hoggana waaltaa tokko deebisee ijaaruu turre ture jechuudha. Itti aanaan hayyuduree godina dhihaatii hayyuduree godina bahaa jira walitti dhufanii
Warani kun warani godina bahaf godina diawalin jiraatin beku walin lola seenin beku inni baha baharra dufen ni diha diharra dufechu obolen jofa kara diha yero dufani humna butta to kufu dakani dufani ubogala san fas kara baha yero dufana kanma warana mato kufu dakani dufa ergasi oromo kun argite gargarfa goni ture yero san walitti dufu dandayechu ammanni ga wanni kun argite ga ammalle cabinsa lamatti cabinsa addebil summa oromo kan bodana dufe kana yero lallu isa hale yero tarkam facisa kuda sagal sadde tami sagal gafa korri sabaa bahatta isana seeratuma misanatu tarralle impakti sana qabat turechu daga gafa dimil summa oromo lamatti cabu bara kuma lamafto malefi itiana na yadure warana godina wa dihati ayurure godina bahati lamafa mo ada warana le tikoshe wona lafti waldi dujira warani ni dire baha kesatti guddate kesatti bikle guddate biye kesatti oromo keyatti boba oromo keyatti bikle guddate inni di hamu yo fudatte etra da kelenji famede bila ijar khatam tijarmiya yarulle wamba yille ada ore sha biya ra dal link am na chu da ro sana wa ba yedu gargara turani santo duban hetu lu de gargara nje chu da kara warana ka amma bodana ganni ar giti warani dirre la mani kuni walitti du fe silati utumo utuma chum saketti kodam fudatin oggana itita to oggana wal ta to koyo ijarani da kaniru tay sila adibli suma oromo ni na harra chaccabo kundi hafu danda atre je chu ayye eddu galato be matias kabra want tna kaste ke sette amma akuma jette kana humni nama yero sanatti baye rakisa ture jette akazje chungan misensoli edun yoka waranni hedun yero sanatti ga ogganota gurgudda rais kana madagenye alla kana mo yero baye gafa san warana kuma didema facci si saneren kana akamitti lalta wolcina qabde humni warana tiqo ture asimo gama fraste dinaste ololle to ko kan geggefamu warana kuma didema olfici si sane jedo me atye rosana acike tur takamitlal takan e kanama din ku kana namni saga jedama wani sobi yero didde bi ani tuga fakata de meedani da warana kuma didema tu murase ne warana kuma didema fide fi andibil summa oromo yero dani ripelo la tu andibil summa oromo ga ku da sagar sagal tamito ko ripelo laichun yo conventional lol te me shabu gudda dani mechanized din ofra dina de bisu hin dande su te namadi bashan yifi namakuma to ko ol manage gochun dande su namadi bashan kana yu bakka kudan bakka kudishan bakka didamatti hirte yo biye kesa kesechu addimi lisuma warmo godina bahayo kati fudatte nanno sankesa turani nanno murtaa me nana nanno sangiro sanake turani nanno harawa nanno goballe kana kesa ichu nama meqatu bosona kesa ripelo la tejirachu danda attamittenya chifta yesi jira dumbe jira la fatimado wallanna tantu jira kana namni argite namni sammun sa sirritti kana letin mawo danda nama meqatu ripelo la nama meqakabachu danda kanje sanra ka temo kawani be chalat kana ni be waye dire biha dire biha ga batidallo ani kanan be kanani namni sitti dabalame erga sitti dadne nuti waratti dadne jinni argite fakkenya misensi gamesi waranni gamesi yojirate nama sagal kesa namni sadi gamesi namni afur gamesi yote namni shan namni jamo misensi hara dai chuka kan leji e yokin mo waranatti ramadam te tinu kale enji ade enta chuka kata tme shayi kan me shayi dan saganta siyasa he raf se raf dambi adaba kan barata made enta duka won magala argite maga addibil summa oromo wala na gamesa kuma shanin qabo ne roni falmaturi na motana balale fatan duje hin sobda kuma kudani kuma didama warra fici si se falmita yarawda ero ranni mora se maranna abaltu mora se si abaltu mora abasi se malje dan tokos tira kun liyam margite wala ma fikshini namni namni waranu lole akad bilisom ni yo barbanne wala kasi umne ho de sinama de ondum dikenyo tu dir kama mata mata bani ti wala kasi wan ha sawun barbachi sun tu garu waranni
ishumti dufte kulu dirre bahaf dirre dihati ufe waranni haara misen sihara nitti dabala mejara e gamma chike sar gite misen sihara kana kesa biwana ni dubatin dabare tokko ishuma kesa yi warani chamaltu hi kachi si mana maltu habile ajje tero jennu haara no duka da kesa dabala mi kesa kondalli ba yenga boyane kondala o video len ji famedu fe ragava kabatama dam kan ibraga nechu inni kun dufe ati jille inji fa meren betto ati anzi wal manna den na lisdar gi ke san nake inni suni si ani sen la fakasi tin dufe nis la fakasi tin dufe e himata la fetti background isa qoratte duve isa qoratte no sa brage sun jiru isa to rana kana yu dake ke sammo olola o vechu le de male fi motumani tplf ga motumma ci onsa dergin ku fe motumma ka batani gratti ko patron jechu da double summa ormo motumma ci onsa ga basu da dabam sisu da nulle go gora hojje ne takka jira sana sala argite ro da no tu hokkanni walta jira tera tera ti koratani tarka bi kam fuda tam illatre wan ba ye jira chu wani argite ro bolen jofa motumma ci onsa ke sa ta anima falmani nuti muacci ti wayane jinda danga da wattu ku walti du kaso jirai chu kara to ko kara na ga wali no jinna ne kara to ku walti du kaso de mu kin ka sira murtai orani akamo rasenu tau mu rasenu da fitti ko pofne chu ga ha mu rat senamu acci asika shekar jalla da muri ga ha mu rat senamu sala mu rat senu ni addabil summa urumoti faida kabature la fatti warana lenjifte hamilesa ijarte wan hirate gutevi jane sututure garu addabil summa urumo walin mi dogore tokko wal kadimachu malgo anje dam tokko sera dur sera dor kujira amma eyeman su warana gane gidutti rakko ume wal dibde tokko le ume chike satti wal diteli sawan ha sawan barbachi funatti fakkato asirlatti gafa murada ba warani kun gafa murada ba maltu warana kana hikachi sero jennu sero takasa kasi kana tu lafateti warani gane galutti kayechu da ganda warasa atti mali hamile indu manjabe kesa olana kesa jira ichu da kawara kawarani wayane ni wanorote shokoksi sensitive jira san olona ratto fani kanan hikatame waranni mura ke satti namni kumeje dina motim bakka gara gara itihaso kali kan jumman sihima kan practical ke saturu chuda kan dirre bra kan ni kan yas agere qora der gasiti bakka jalle milke sa faturan jalle wakari faturani bakka bakka naga sa faturan jechu waranni kun gafa mura abo wayanin nanno mura antur yoki warana kana mura ke attilittin utu wayane makka sanan jirati ni warani kan guyala masadi dura durse baye lolli wayane fi warana bil summa warmo gidutti to olle wonetti du kaso kan jalka be ergo warani mura da baye jimma ke sat baati jun yoki ni watabaji mura da bale watabaji adoles hagayya ke sat jalka ne wallolu hagayya fi fulbana ke sat kan darbine darbine wonetti du kaso ko feyechu waranni kun rakko braga ba rakko mata saatiiti kan kararratti qaqqaba meedi de certifi amaatureechu kana ogganni biran turre ga argite amma walenni wanni kun wanni kesanu garchutu ogganni sila warana kana de de iti che wadlogochu den namota ajajam donfa dan argite warana mabratura nakku jiranitti warana tti maqam male warri motumma ceunsa kesature fi warri hoggana olaanon mallas akasam biya gadi santiketi tikenne tayaran kan Kenya kan Saudi Arabia kan Yemen kan mo Europa ti banjechu kan kana tu gapi umeti warani suna kafacay gol kabran mal tu warana kan hamle chafse kan jinno ak warani morada bayedi mo mallas deke al bashiri jinha sae sabawo chufsi sechi dur warani kun gurre kaninni gurre kense jiru sabao da wamba yelle dam sinde kan dar bukara sabao tre sabao chufa me achuma warani hamile nchabe heddu zafa heddu zakaba me de set senechu me mudallo baye tu kajiraga warana ke suru kana sena ke tinandarba
yeroo sana keessa mee mudannoo barumsa nuuf ta'u nu bashannansiisu yookiis warraa barannu kan jettu mee mudannoo kee keessa waan tokko lama jedha. Mudannoon egaa mudannoo baay'ee jira kan keeraa kana yaadadhu tokkuma akka facaanee jimmaa facaanee abbeen wareegamee halkan sagal deemnee dhufnee magaalaa jimmaa bullee finfinneetti ol deebinee nama waardiyaa isaa darajjee yookiin faxxanee kan jedhamu dhiyoo kanallee gara waggaa 25 mana hidhaa kan jire ba'uuf du'ee isaan beeku obboleessa piroofeesar Hirphaa Lammaa mana Norooyee kan barsiisu jechuudha darajjeen kuni. Isaa wajjin namni Finfinnee galleetti egaa achi dhokadhee takka jijjiraadhee tanii 1993 mana murtii waliigalaa Oromiyaatti afaanii kun qaxarameen golga godhadhee hojjechaa ture jechuudha. Kana keessa egaa ijoollee waan tokko tokko deebiin jajjabeessuuf waan barbaadaa ture bituu kanarratti hojjennu. Mootummaa wayyaanee basaasi wayyaanee jechuudha basaasni mootummaa nurratti dammaqee nama amma biyya ingilizii jiru tokko wajjin magaalaa keenya Hariyaa oolanii makiinaa afuriini amma achi waajjira kootti galeen waajjira koo keessa bulee ooleen mana fincaanii keessa ooleen gaafa guyyaa lammaffaa ijoolleen Weelligaa namooti nama jiru namooti gaggaariin kan yeroo biraa wal qabnu qamisii fi kuulii kana lippistikii naaf hidhanii shaashii kana hidhannee weezzaroo Maatiyaas ta'e bahuudhaaf. Egaa dubbiin isaallee dubbii du'aaf lubbuuti akkuma qoosaattan sitti hima jechuudha mudannoon tokko kana. Amma achi qamisii sana uffadhee of ilaallee mana fincaanii keessatti of ilaallee naan hojjaan koo dheeraa. Qamisiin jilbarratti olaftee miilli miila dhiiraa ta'uunsaan beekamaa jechuudha amma yoo hundi moggaa kanaa yoo naqabatan hojjanii qamisii fi wanna ofirraa baasee deebi'ee lippistikii ofirraa dhiqee jaakkeettii maanii namooti nama obboleessi koo fi amma har'a kan lubbuun hin jirre obboleessi koo fi obbolamaayyoo baay'isaa alaa makiinaadhaan eegu turanii makiinaa. Lamaajii kan foolsii kan warra Tigree tokko kontiraata fuudhanii achiin ba'ee jechuudha. Qamisiin sunis nafee anis nan ba'ee harkaan badeenii waraana bilisummaa Oromoo baddaa Gujii keessa jirutti 1995 Oktoobara keessatti dabalame jechuudha. Golaalessa keessa. Bara 1995 deebitee waraanaatti makamte? 1995 onkoloolessa yookiin oktoobar keessanii baddaa Gujiitti ba'e. Amma achi waraana bilisummaa Oromoo jira caasaa karaa uummataa kana deemee achi isaan bira achan ture jechuudha. Amma namni wajjin turre tokkollee gara San Diego kana namni jiru gurmeessaa diidaa kan jedhamu abbaa sagalee kiyyaa ture isaan hojjanan ture jechuudha. 1997. Gurmeessaa diidaa kanaan dura interviyuu godheen ture asitti jajjabeedha. Kabiraas immoo kan hin dhagee naannoo Affaar keessatti hojii tokkorra turtee jedhamme hojii maalii ture jetti? Affaariin egaa achi deebi'ee 1998 jiraachuu dadhabe. Egaa amma maaltu jira seetee akkuma adurree fantuuta wal adamsina. Masaasa isaanii jalaan badee magaalaa Finfinnee keessa iddoo tokko nama dubbisuu dhaqeennaan makiinaan na duukaa ba'anii taaksii sadii jijjiirradhee baambisiin beekta yoo ta'e beeku karaa magganaanyaa kana baambisitti taaksii irraa bu'een achiin olompiyaa keessa miilaan galga harkaa badeen achii Affaariin dhaqe. Affaariin jirbii qotuun dhaqe warra Sultaan Alii Miiraa jedhamanii warra mootii Affaari. Obboleessa koota isaanii ijjiin jirbii koota isaan bira naqee isaa ijjiin naqee gaachi jirbiin funaanaa anaaf biyyi sun biyya nagaatii achitti namni na beeku hin jiru illee achi jirbii qotuu dhaqee achi jirbii funaansisaa itti gaafatamaa fiild maneejerii ta'ee hojjetaan ture jechuudha 1998-1999. Ayyee sana fuuldura Maatiyaas mana hidhaa galteetta mana hidhaa eessa turte?
Manida as a full draw to day, Gamotuna Chi Jimbi Funan, Uti, Jimbi Funan, Ziana Ulo Lully Trajal Kaba. Lully Trajal Kabamu, Jimbin Gaban Jimbi Kufi, Asabchufame, Jimbin Gurgurian, Jimbin Ekachumata, Otilanta Achiboda Nami and Durironi High School of University Baradar Ginabeku. Tokku acitru feola garre gambe kwani motumatin ojjecha ojjeta sambeku dake motumatin agaba sinat fakkata alkan saati kudatokko ka biya sanati saati shan jechu da alkawolakka defani mana koti nagabani guya makina saditin nafidani finfinne nafidani lafajale chu mai kalawe kesa jiafre guya kudjana kani sultana linira bakka buye banno saniti wana nojjedu facci wala qaraga saniti wana nojjedu fi jaar simmo yero san saudi arabia de mani tro woyale ji wala bani jaar sida saudi arabia da kani arar fatani sadqan gabratan sai farakani jaar sa arar fatani jaar si sagal tami sagal utuma lolli etran in kabana in jechu April ga ko ja biyatti de biyani anan April ga fadi de mi na mana gaddifte chura wayani ni achuma isan hida da bawu afar matti de bien biro bar nota afaritti qadarame wogga sadi ojjeden barakuma lama aflama waraqa ma garagara kana wato ko to tol fadin gara Germany ti be chura Germany ran America ga de Germany ran Norway Norway ran America se ayya amma bakit jirat America da America ke sa abba jolle me kat Matias jolle sadi jolle sadi America ke satti simmo magala lakku Minnesota ke satti durata awasa turte barata ko kesa akam ture badiyarra warana ke sa bani dufani biya qaro me ke satti mo ummata barata ummata bektota gegesu nakam nulfatu hinul fa akuma titti qabatte daga yo argite yo murano kabatte wa munduma wonorra chirachira furra challanyachu rakate ga wonorra chisu yo kunduma don't take it for granted je worre adida yo akaso ko sat fudachu batte kinuga ke sadarba maichu da hawa hawa samulchu yo kin walbul wanan je tutur wonno principally to kongaba mahawasa ke tibakkaluti of bulchu wal bulchu walin bulu itshakallu da hawasi yo akki ke ti wal dande ni wal bulchu fi walin bulu kana mushakal le gara sabiyo le satti da barsunu rakisu yero ba ye wanan ni wal hawasa ke ti charnaku all inclusive hawasa akata waka kan hunduma amma techuda beerakamna jarsoli kamna jolle kamna fayya kusata kamna namagar gasa barbad jiranama utalu dando jira scientist jirawa kunduma qabata yechuda hawasni ilalcha deddaba kam qabutu jira ilalcha qajeela kam qabutu jira ilalcha jenni namajibwanin kamne kun argite dodo kottiyo kasitin sana shakalle garafun durat biya bulchu fi biye oromian kun argite namoti borma bil summa dofu hakate dani ti yobaye arifatu yokini kana kana mawal mulchi zo bil summa ti dum ti mabdafte dofu idien jenneti wonota nagaru yokate lalte ummati hindi hamman damma kinit nama milena dibator batu warana kuma jata mambulatu re inglisi da gafa damma ku garu tun rasatu ta kurdu kasin inglisi ni raya ani biliso man jechu sadarka sanarran gain turre kana fiti amalle wannon kenya la farar kifata kana wan ga biliso ma kenya fu barbaachi turatto jechu kamna hunde da or jechu mal jechu da suni arti nu barbaachi sa scientisti nu barbaachi sa wan gara gara kana tu walitti ufe argite ada sirba du'a heru mafuda ada uccu ada nyata mal kana hundu marra tojjechu qabna kara dandaame hawasni mo sana buur hawas kana kana rabbi lisa gone jabe su qabna kan jeru tojjechan ture wogala bafani
presidentu manu jedde isa boda warna taanu ti dabarsechu tole matias eddu galatomi akuman qabsaawta bilisumma oromo warrakaane jedu namni guya tokona bele rakate sibila baate hidame nabratti kabaja gudda qaba atis anabratti qanqe shootti kabajaadu masanan sif qaba me daroma qabso ka inatan sedebisa yero baaye haalamma qabso kana keessa jiru qabsoon kun duddubatti harkifachuu irraani ummanni oromoo bilisummaa hawwu kana yeroo dheeraa hawwaa ture kana bira ga'uu dadhabuu irraan kan ka'e yeroo itti qabsoo kanatti dhagaaguurraan argamaa jira. Keessumattiyyuu waan amma ta'u wajjin wal qabsiisanii waggaa 40 duddubatti deebi'anii yommuu abaaramtu jira. Dhaabni kun waggaa 40 kanan goone jedhanii akkuma hoogganoonni TPLF fi Geetaachoo Raddaa al tokko Al Jazeeraa irratti akka jedhee ture. Qabsoo kana waggaa 40 kana keessa bu'aa hin buufne warra jedhantu jira. Ati akkamitti ilaalte mee kana deebii maal qabdaaf warra qabsoo kana isa har'aa kana ilaalanii waggaa 40 duddubatti deebi'anii yeroo abaaran? Tokkoffaa wanti ani waan barnoonni kiyyas waan hawaasummaa kana waan ta'e baay'eensa waan siyaasaa fi hawaasummaa waan bulchiinsa waan ta'eef inni hubadha. Guddina siyaasaa waggaa 40 waggaa 4 yookiin ji'a 4 miti kan murteessitu. Akkuma amma Iskaatilaandiin fa'aa yoo fudhanne waggaa 104 fi dhumaa qabsaa'u. Aayirlaandii yoo fudhanne garuu yookiin biyya addaan taane yookiin immoo Ingilizii jalatti duuchaatti hin bulle jechuudha. Dhuma qabsoorreeru isaaniis kan Filisteen illee yoo ilaalle amma namni warri dura bilisooman kuni haxxummaa nu caalanii ta'uu danda'a. Garuu amma fakkeenyaa fi Tigraay yoo fudhanne kan isaan jalqabaniif mootummaa biyya Tigraayin cabsanii fudhachuu baasuu ture yeroo sanaa waa of jijjiiran nu caalaa argite of jijjiiranii gaggalagalaa mootummaa kana qabatanii waggaa 25-26 keessa jiru. Suu garuu waggaa hagam mootummaa isteebil yookiin qabbanaa waaraa mootummaa waaraa ta'uu fi danda'a. Waggaa 10 dhufutti, waggaa 20 dhufutti, waggaa 50 dhufutti jechuudha. So guddinni hawaasa Oromoodhaa spontaanee suuta nariifatu Oromiyaan baddee turte amma lafa qabdi argina. At least yoo mootummaan Oromiyaa hin dhaabbatin iyyuu lafti daangaan keenya beekamee jira. Waan nuti illee argitee dura utuu warra nu morman, warra nu balleessuuf yookiin nu dhuunfachuuf nu bulchuuf warra adeemu utuu loliin dura waan ofirraa sirreeffannatu jira jechuudha. Tokkoffaa amma fakkeenyi dadhabbiin sunti qabsoo bilisummaa Oromoo har'a maal inni jennu 92 asii hoogganni biyyaa baqachuudha. Dhugaa walitti himuun gaariidha. Including my ana dabalatee jechuudha. Hoogganni biyyaa baqateeti dhaabni addi bilisummaa Oromoo kaaptiivii ta'e biyya alaatti akka inni biyyatti deebi'uun barbaadan. Namni barbaadu waan jiru natti fakkaatu agarraallee hin argu. Uummaticha keessa taa'e dhaabni biyya tokko bilisoomsuuf jedhu uummaticha keessa taa'eeti bilisoomuu qaba jechuudha. Remote controlidhaan hin ta'uuti. Ammaas nan arga, nan ilaala, nan kolfa taa'ee yeroo jaarmiyaa balaatti wal ga'ii waame jaarmiyaa balaa. Biyya Oromiyaa keessatti jaarmiyaa siyaasaa ta'uu hin dandeessu. Nam profiti seera biyya sanaa eeddee nam profiti taatee galmaa'uu dandeessaa. Jaarmiyaa nagadaa taatee nagada nagadachuu dandeessaa leegaalii wanta baafatte. Jaarmiyaa siyaasaa biyya tokko jijjiiree mootummaa tokko bilisoomsuuf adeemu ta'uu garuu hin dandeessu. Ameerikaa keessatti hin dandeessu, Ingilizii keessatti hin dandeessu, eessattuu hin dandeessu, Eertiraa keessatti illee hin dandeessu. Maaliif biyya Eertiraa seera mataa isheetii qabdi, heera mataa isheetii qabdi, sanaan bulti, sana eeddeeti. Gargaarsa saayinsii kennaniin amma rakkoon keenya tokko isa kana. Amma biyya Ameerikaa keessa teenyeeti jaarmiyaa ofiin jenna jechuudha. Wanta seera Ameerikaan mormu tokko yoo hojjenne burganama hundi keenya mana hidhaatti nabbiin. So seera kan Oromiyaa hojjenna moo kan Ameerikaa hojjenna isa jedhu sana hundumtuu wal gaafachuu qabu. Warri siyaasaa jaarmiyaa siyaasaa geggeessina jechuudha. Waan biraan maal inni waan tokko waan amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee wanti nu gidduu walitti nu buusu tokko jira. Dammi waboo yookiin waraana bilisummaa Oromoo
tumsu diddani qawwe bitu diddan rasasa bitu diddan kana gochu diddani sana gochu diddan walin jedani wal komatu sunille argite walitta sani qulqullu da walti mani wanta ejjerno ragaan tokko tujrayechu waranni bilisumma oromo gafa biyatti de biye kisa qabsa ummatatu birana mato furatte kanno da wangala sawon qurche sa bakkama dolitti waran wallana wankana moko be super bachi saichu namni waralan tamanu yojira karana gati mkanama dulle yojira timbo dirkama sana fudate ka wahat ko no wadama hida jirani kana da ke mana hida sa taw ala sa taw mali sa taw wache hirira baye ismal jede motuma sana ratti ibagochu kun walitti kreti ibaga fa godu mirgi ummati cha ka bajama de maichu oromia wala bonte tu wala bonani mirgi ummata ka bajamenna motuma sana ummata tu jara taichu afanga weni si obilisom site karana gasi ku riba kabrani amalle kana ke sar gite namni na dagge fatu indibu wanu baru kam nama abaru nama lu murmu abaru mit kam bilisu mafitu dina ke tufachu mit kam bilisu mafitu dina ke zan qoratte nama si chalu qama jabina saratti ye fatte isa chalte argamte ti kana ti bilisu mafitu yo lolante siyasante dinagdinte wanu dumatin in all wanu kara kallati hunda jechu walike yalle akasuma jarmiya garagara ma fakkenya biyo afoshan illi hajiratu nan profiti najiratu isa si mur mutokko abarte tu te chalte out smart mote kani poye mudina do kogal me stande switchu davototaf dagge fatota kanke show kesumanko kawalinjur obo matias gudinati sagantan kenya ammas ittifu obo matias me mudanno ammas mudanno lama fakkatu timtum barbada mudanno rawa baranna mudanno ranko falla entabanna me mudanno si mudate biya ke sagafa jirtu ste biya ke satti gabab ste akkanu dabarsita gali jimma akuma sinjede jimma gafa ergoranni fece dume dumarra gafa bangona fi daraje yokin fattane maqan saaga maqa gara gara qamna dille jamaali maqa kiya chitti mali fanu hala nanno wal fakkate fecho qabde chu dakka waranni bile summa oromo echu na kamudanno male enji kamura kaane amma boda halkan sa dandeenne jimma ngalu da fi yanne ti sodanne lamanke nyayu bifa ummata deemu male before anande nek magala seenu dandeenye iragenyechu da darajejin kane mari anne so darajen anare jolle golga tolfanne ani gibrna yokini wajra qonna jimmana lojeda darajen immo obole sako kuda to koffa barata nabrata e jamali fi kadirtane maka ituman tocho atrecho na chiboda donacho babul guna maida muwatin betu warajiman turani fi jolle jimabe ka donacho babul guguli walili da akkaluren wecho gara dihati so darajjem kun dukufsate opule sako donacho tigeseni gala akamsi secho onnogo sisefi sando ai godani fi fayem funde gala kanjirutani gondo kanande mu ka jal kamne chuda wan kamnu bombi kenya o wale dufne magala alamayo alamayo marga adam kujira jimmangalu fi gara kilometra afura to ja kanaga chifagana achi amma na badiya ke dinna daranje guni ganama matanu kupsate chuda kanama matanu kupsate tekanama afuri hawa qabutti akti gula amma gandawu mata tigurre darajjeen kuni yero mata ayetu mata ayekatanu ratti chakine gafnedu jar tolin dubartoni gargiti oromo kun garrame ko wadana nyaat haditti malta tiga haditti malta tirani bunanu dam tisani markanu tochani jimanu chapsani brinu kenani kararanu balasani achin nyaachalu ga kolfa chiga yero baru jimake nyakama kararabu ne dufne lamayo markati taxi kabande jimmangalle chuda jimmani
minjaala ka gaarraa kana hinraanfanne gurbaan kun yoo nama guddaa argitee 92 yookiin kun yeroo sana 11 barata Huseen kan jedhamu naannoo mantiinaa achi manasaa lafa keessaa qodroo lafa isa bira bullee isatu baasii nu qabsiisee achi wannoon lafa sakatta'an nu dabarsee deebi'e. Huseen kun tarii yoo lubbuun jiraateef na dhagaa ta'ee fi maqaa isaallee dhahuun barbaada jechuudha. Akka hin dabarree jechuudha kun mudannoo tokko kun. Tole Obbo Jamaal hedduu galatoome Obbo Jamaal. Ayyee galanni keemmate. Yeroo ammaa ammoo barachaa jirta. Maal barachaa jirta? Amma doktoraan pirogiraamii tokkoon baradhee deemanii korkor jechaa jira. Hojii maajjiin gabal ga'ee ijaarsummaan jira. Amma lafa buurree irraa argitee Educational Leadership jedhama. Isan barataa jiraa. Gaagaa bartokko yoo argitee bara sooruma baanee ijoollee barsiisuu nama mentorii gochuu. Nama barsiisuu ijoollee kana argitee kolleejjii wal qabsiisuu dhaloonni lammaffaan asitti baay'ataa jira Oromoon kuni asitti isa ta'uu biyya biraa biyya argitee humni namaatti rakkoo ta'etti illee deemanii nama gargaaruun hin danda'ama jedhee waa yaalaa jira. Jabaadhu dulluma lafa jettetti immoo qabee dadhaan guutee fakkaachaa jirtan cululutta. Dulloonni ollaa keenyuu baadhi. Yaaqni akkasuma wanta maatii deeman nuti cululuusa. Culultee jirta. Kuukkii duriitu garaadhaan hin tuttugaa. Yeroo baay'ee kitaaba seenaa gootota irratti illee waa barreessitee jirta. Fuula feesbuukii keessattis waa hin arge tokkotu jira. Gootota Oromoo keessaa goota Jaallee Caalii Guutuu yookaas Abbayyee barreessaa turte barreessiteetta. Abbayyee wajjin walitti siqeenyi kee akkam ture yookiis immoo mee gootota qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti wareegaman kan yaadattu yoo jiraate mee seenaa Abbayyees gabaabsitee dhuma Abbayyeen nama akkamii turanii walitti siqeenyi kee maal fakkaata kan jiru kana utuu irraa nuu jettee natti tola. Abbayyee dura kanan beeku kanan wajjin jiraadhee wajjin argitee shoomuu nyaadhee argitu humni keessaa gadaatu jalqabuma kanan ramadamee yeroo adda bilisummaa Oromootti dabalamu jalqabee. Luungonaan jedha yeroo baay'ee haasofnaa waan siyaasaa kana si haasofnaa nama kabajaa waraanni illee kabajaa qabuuf nama miseensaaf nama haaraa nama bineensaaf illee kan nama kabajaa qabu. Gaarii gaa 92 akka waraan adda bilisummaa Oromoo chaartara ba'een jaarmiyaan kiyya silaa dhiha ture dolloo ture karaan cufamnee achitti deebi'uu hin dandeenyeen jimma bu'e. Jaarmiyaa ko'alan deemee jechuudha jimma bu'eenii. Waraana Jimmaatti dabalamnee waraana Jimmaa jiru kan naannoo Aggaaroo fi Bashaashaa giddu bara Warangoo jedhamu bara Dadoo bara Warangoo bara Booreedhantu jiru gandi qotee bulaa afur achi naannoo sana kee kan socho'aa jiru tokko Buttaa Fuufaatti dabalame. Amma achi booda baatii sanachi turreeti adoolessa keessa Abbayyeen ajajaa naannoo sana. Itti gaafatamaan olaanaan kan siyaasaaf waraanaa isa ture kan jiru walitti dhufnee achi nama Zeenuu Mahammad Zeen jedhamu kan itti gaafatamaa zoonii Jimmaa ture wajjin bobbaanee naannoo Gembee kana ijoollee ittisa uummataa ijoollee dargaggoo kana uummata wal dhabaa ture kana argitee tasgabbeessinee. So achiitii walitti dhufnee jiru wal hin beeknu achumaan wal barreechuudha beejjini. Na qoratee akka naqee waan hojjetaa ture gabaasaa naannoo sana haala sochii naannoo sanaa hundumaa argitee waa tokko tokkotti hin dhalleetti gabaafnee achiin walii gallee socho'uu jalqabneeti amma gara dhihaa deemuuf gara argitee waraanni kun faca'ee baay'een isaan irraa dhumee. Gara nama 34 ta'aneeti karaa toobbaa keessa ilubbaa borkee cabsinee karaa dambidoollootti gara argitee dudduubee daangaatti deebi'uuf gaafa kaanu ganama lolli nuti ta'ee waraanni nurraa faca'ee nama 8 hafnee abbaa Cibraa Aliyyii fi abbayee waardiyyoota isaanii anaa fi mucaa gurbaa isin bira jiru gadaa Atoomsaa yookiin Geetaachoo Atoomsaa lamu. Atoomsaa lamuun wannoo jira naannoo Toronto kana isa Kitchener achi nama jiru. Anaaf inni
fi wardiyaa beetaanii afurtaanii hafne jechuudha. Ammatu baadiyyaa keessa deemaa turreeti bifa uummataan argite deebinee ammallee erguma waraanni nurraa faca'eeti bifa uummataan gara dhihaa kana deemna inni qophaa'atu jirru nama tokko magaalaatti erginee akka meeshaa noobituu fi kophee ani kophee hin qabuun ture miila duwwaan deema. Kophee isheen shabateen illee narraa ciccittee dhumtee miila duwwaan deeman ture gufuun qeensa narraa buqqise. Mudannoon tokko biraa tokko illee isa yoo barbaadde booda sii buusa. Ammachi yookiin gaafa biraa yoo Geetaachoo Lammuu gaafatte nuu sitti hima. Achiitu deemnu namichi dhaqee jara warra mootummaa kana quunname humna waraana wayyaanee nutti fichisiiseera natti fakkaata. Qawwee qabnu owwaallee bifa uummataatiin argitee faanosiif maal qabannee biyya deemuuf turre gara toobbaa fi maal keessa lubbaa boorsaxxammaa keessa cabsinee deemuuf qophaa'aa jiru. Halkan humni wayyaanee muraasi tokko nutti dhuftee Geetaachoon kanaa fi waardiyyaan abbaa qawwee owwaaluu dhaqan. Amma qawwee of harkaan qabnu qawwee qabnu owwaallee bifa uummataan deemnee karaa biraa karaa uummataan qawwee sana yeroo biraa fudhachuuf turre. Amma kana gidduutti abbaa boombii qofaa of harkaa qabaa. Ani waa tokko yoo of harkaan qabu humni waraanaa wayyaanee muraasi tokko dhufee xaafii keessa nuti godoo booyyeen keessa bultu keessa kan jiru. Waan kun dhibannoodhaan diteelii isaa barreessee iddoo baay'eetti faca'ee jira jechuudha. Amma argiteen dhuftee nu jala geesseetti nuti sana quban qabnu gaafa asii ijoollee warra qabu waan dhaqanitti mandaraa dhukaaftu sagalee isaanii dhageenyee gaafa lafaa ol kaanu aannan ciisan ture abbeen hin taa'aa ture. Godoo keessa gaafa inni lafaa ol ka'u achi xaafii kee ol kakaate gaafa ishee nuti dhukaaftu inni boombii baafatee harma jala yookiin qoma jala kaa'ate achi boombiin isa facaasee inni hin du'e jechuudha. Inni achitti wareegame. Qabsaawwan ni kufaa, qabsoon itti fufa. Irraanfachuu hin qabnu hogguu haa yaadannu, haa wal yaadachiifnu namuu haa qabannu. Waan hammata hin qabu gootawwan kaleessaa, kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa, kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa. Gootawwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne, kan biyyaafiif kennan kennaa adda addaa hin qabne, takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e, warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e, warri qabsoon haqaa isaaniin daraare, warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare. Lubbuu deebiin qabne sabaaf dabarsanii, abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii, warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan. Lammii abdachiisuun kan diina naasisan, seenaa awwaalame warri boollaa baasan, aadaa tuffatame warri lafaa kaasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan. Anachi ol fiigeen gaara jira gaarii roogaan roobaa oolee gaara jira gaara bunaa muka kana keessa caakkaa wanno sana saaxoo keessa seenii biraan ciisee erga isheen achiilee. Waan lafannitti kufee argattee maallitti deebiin sa'aatii tokko booda ba'ee deemsa sa'aatii lama ofirra deemee boqqolloo namaa keessa bullee gurbaa waardiyyaa isaa kanaachi walitti dhufnee guyyaa sadii booda namarraa birrii 20 liqeeffannee birrii kana gargar fudhannee kiisii kaa'anneeti jimmatti ol halkan sagal deemnee jimmatti ol deemneensi akkuma dura sitti akka kanatti jechuudha haalli wareegama isaati. Jara sadan gaara keessa kaa'een lafa. Godoo lafa gaara booyyee keessa isaaniin kaa'ee mandara kee adeemee nyaata kadhee fida jechuudha. Nyaata guyyaa guyyaa nyaata funaaneen fida halkan immoo isaaniin karaa qajeelchana duuba deemu isaanii ani fuulduraan deema ulee tokko waa himtuu jedhan hin qaba isheedhaan lafa qofaa deema. Amma gaaf tokko dadhabeetanii gufuun qeensa narraa buqqisee amma qeensi miilli tokko qeensi natti jiru. Gufuun miila sana irraa buqqisee nan nuffe isaan duukaa deemu nuffee hin deeman lammata simbira hin deeman naani abbayee galma taa'eeti. Quba lamaa mormatti na dha'ee lubbuttii keeshee wayyaani sodaa hin deemu itti kanas wanta sikee abaasaa jennaani
mali se mali fin den tan tran den tan enna dal ko guyato ko yoke guyalama kanaf jette samam bayni amma gatte ni sadan kenye yo arfan kenye walitte bonji mal jende chika ne chuda achi bodu guyalama bodu kanenni mare ka ana chi egarga ni mare ka me bodu gut bawa diasa ji walitte dufne it wora ummata kana jina kite dura madde jarranne rasam berdanne amma hinin nu warkite qur'an ni kun facaye du ne namni be kun jiru nu mora mi senso to wor timamade amma jimman nan ne wafinna me shafinna me jana chijran wo ergane ruti wan wo ergise me rinum likese na bari du barako titanu nu kenne sa gurba tibri wa tike berri afurtama kenne fini shafta kisi ka den yogar garban milleden achi boda halkan sagal dem ne dofne jimman akuman silen sejede kara alamayo marga alamayo balo de maga maga ratiti achi tirufne taxi kavanne e gawan tire to koiro sane shakkatur re fitasharra nama kesse nama kasifti nama misenso ta warana fitasharra kesse namota argite qawe gurguratani kara de manka namal kana kamatti funante funante e satti guratur techu sanawtu ma yaddobnu ti mucana nama senjer kunni Hussein kana faga magala senni Hussein inna gandi jolle kota kota to kofa barata yero sana inni ti wata ko shakkin ga batina ni sinan da barsa tasha sinan da barsa de tasha da barre dufne wanno ti karra qore ti bune ci taxi ka banne fin fin de sen yero sana bule si daraje kunni professor amma stavanger or es norway ke sa hirpala munam ni jedam yero san nigara karra qore kara kara agusta dana chika makashin be kara karani o kanangam ke sa chi mana ka mana jala te chi bulle ni ga chi ani fro ta bratti darbe na chi ida isa bo da kanani arkite de bine bol ga wan ti bol no ai ti wa ti ba kan no tol fan ne de bine mo warana fa chai kan kan jin mo ke sa jira horro ke sa ture wa ga e jira ga ma wan tirar e jir wan nam ni arkite nam ni himbe ne kasamatti kani hakko yani buani dute finjittu sani denne baye jira inni kun argite wan baye sa kan se dan qoratu da baye sa mo kan argite wal tifdani mayro jolle sabal tamishan go baye jirenya ayana fa kan na moti baye na moti himben baye jira wal ti hidani bi she wono she ka jittu jittu kana se na kana wal tifnana ni barresum barbaachi sada ga tokkovi barabi kenya biliso me milkina ma kabajame qabso biliso ma oromo kesatte enyu tu garma le wore kame enyu tu haqa haqa sawtu fal matu wore kame enyu kufe kanjedu kanalle be kun gari dan tfakkat haye matias eddu galato me ega bua bai hunda kana kesada barte haradufte bi america kesajira cha jurta waqiyum baga sijira chi se asgo ket bai ngamada me wolu magala gap 5 day bi harraf qam gara gudun fotutun inde mindrame hal qabso ke nyammo yroma kana kesajiru kana fasaduri kana walcina qabde ummani romo bilisumma hawinu kana kesa bratan akkan genyef wanti danqate aka nama ogeessa siyaasa tokkotti yookaan qabsaa bilisummaa oromo tokkotti maal sitti fakkaatame wanti haalli qabsoo kee dammaqeensi uummataa dhufaa jira tokko wanti argite wanti nu jabeessuu qabu dammaqeensi uummataa dhufaa jira garuu waan tokko waan nuun jala murree walitti himuu qabnu jira ani baye natti kan natti daga mu takka takka yeroon waaye bilisumma biyya faranji keessa taa'e waaye qabso yeroo laasawu ay fiil ashamed nan ittan qaana jechu maal hundi keenya bilisumma barbaanna malee namni wareegama barbaadu murtaa inni wareegamu illee wareegama barbaadee miti kanaaf of kennuun barbaachisaadha jalqaba bilisummaa kanammoo kan arginu namni kumi tokko yookiin namni kumi lama hiriira waggaa tokko keetti du'ee yoo tun ta'e kumaatama hedduu du'uuf adeemasichi kana gochuuf yoo wareegama xiqqeessinee bilisoomuu barbaanne hunduu wal kabajuu fi of kennuu
Echun of kennung kun hundu matu lola da kee kat tisa biddatti nama miti. Akka boke da biddatti kubatotun taini. Inni barsisu barsisu maza tof kennu kaba seena barsisu kaba, aada barsisu kaba, afan barsisu kaba. Wanti nurra hiflate tokkichi hinjiru of kennu kofa male. Malihi ummata balla ummati balla kun of kenne milleni shantama keessa namni milleniin tokko of kenne jenna. Sun gahaadha. Resource yookiin qabeenya qabeenya dhibee qabeenya dhabne horii dhabne gargaarsa dhabne kan jedhuun addi bilisummaa Oromoo dorotuu saantima tokko hin argatiin nam tokko san beekiin biyya alaarraa biyya lafaarraa namni san beekiin jiraateera. Ofirratti hirkannoodhaan jiraatama. Ati jabaattee waan tokko gooteennaan immoo utuu hin jaallattee si gargaara namnu. Kan jaarmiya immoo kan hoogganaa jechuudha. Hoogganaa fi jaarmiya. Hundumtuu ofirraa jalqabuu qaba, of qeequu qaba jechuudha. Rakkoon koo maali? Ani yoon hin dandeenye kan biraa kan narra wayyu jiraachuu akka jiru beekuun narra jira jechuudha. Gaafa ofirraa jalqabnee argitee isa na arrabsu ati hin dandeenye dhee na arrabsu narra akka inni wayyu itti kennee yoon ofii koof immoo waan hundi koo danda'u hojjettee sanatu walitti dhufee jabaa nu jabeessaa deema jechuudha. Waan alaa dhiibbaa alaa nurratti dhufu jira. Nuti yoo keessaa qophoofne dhiibbaa alaa nurratti dhufu sana kan jechuun kan mootummaan Itoophiyaa nurratti yookiin mootummaa wayyaanii mootummaa Itoophiyaa jechuun illee hin dandeenyu. Maaliif mootummaa Itoophiyaa keessaa dhiibba keessaa 95 tokkuma jechuudha. Nuti Amaarris, warri Kibbaas, warri Affaar, Somaalii hundumtuu har'a mootummaa saba humna xiqqaatu nu qabatee jira waan xiqqoodha argitee. Isa kana walitti dhufnee gaasrootiidhaas wal jalqabuu qabna. Namooti amma fakkeenyaaf warra jaarmiyoota hoogganani balaaleffata. Ani garuu isaan indiviijuwaaliin hin balaaleffadhu. Maaliif utuu hawaasichi dammaqee ofii jabina qabaatee biyya keessaa biyya alaati jabina qabaatee hundata achii ol fila. Ofirraa ari'a jechuudha silaa dhaggeeffachuu baate. Waan baay'ee waan silaa dubbachuu qabnu waan amma paabliikii keessatti dubbattu tun ta'e waan waltajjii siyaasaa yookiin waltajjii waan tokko tokko irratti waan qorannoodhaan yookiin waan qabatamaadhaan walitti dhufanii dubbatan baay'ee jira. Waan walumaa galatti hundi ofirraa jalqabuu qaba. Of qeeqee achii boodammoo sirna bulchiinsaa beekuu qaba. Sirna bulchiinsaa kun immoo maal inni namni tokkuma fakkeenyaaf waggaa lamaaf yoo filame gaafa tarmiinsaa dhumu sababa garaagaraa uumee utuu asiif achi hin dheeressin walitti dabarsee wal harkaa fuudhee akka sirna gadaa duriitti wal bilchuu danda'u ture. Amma gaafa selfish interestiin liidarshiippii duukaa dhufu hundumtuu jiraachuu barbaada. Isa kan amma yeroo tokko namni natti duule hoogganaa baqa baree jalatti guddannee rakkanne kanan jedhuufi wareegama fudhachuu qabu namni tokko namni jaarmiyaas haa ta'u kampaaniis haa ta'u itti gaafatamaa fudhateennaan itti gaafatamummaa fudhachuu qaba jechuudha. Kan ammoo nuti wal barsiisuu qaba dhiibbaa walirratti gochuu qabna. Inni akka jaarmiyaa siyaasaatti inni biyya keessa jiru miseensota isaa naamusa barsiisee tartiibatti hin argite aangoo walitti dabarsan barsiisuu qaba. Nuti wal barsiisuu qaba. Isa kana lafitti wal bulchuu, of bulchuu fi waliin buluu itti shaakalan jaarmiyaa siyaasaa keessatti, hawaasa keessatti, afooshaa gandaa keessatti bakka akkuma maatii irraa jalqabu jechuudha. Hedduu galatoomii Obbo Maatiyaas Guddinaa horii bulii yeroo waliin qabaannetti baay'ina toleera. Gara fuula duraattis marii adda addaas waliin geggeessina. Mee dhaamsa dargaggoota qeerroo bilisummaa Oromoo, uummata Oromoo biyya laaf keessa si daawwataniif akka nama miseensa gameessa tokkootti dhaamsa qabduuf akka dabarfattuun si gaafadha. Egaa dargaggoonni shamarran dhaloonni haaraan ol adeemaa jirtanii kan Oromoo isa ta'u kan biraa kan afaan Oromoo dhageessan illee yoo jiraatte addunyaan kun kan keessan isintu bakka bu'aa isintu warra har'a jirru harkaa fuudhaa itti dhufaa jirtu jechuudha. Lakkoofsi keessan guddaa kan barachuu qabu isinii, kan wal bulchuu qabu isinii, kan wal hoogganuu qabu isinii jechuudha. Tartiibammoo baruu wal jaarmiyaa jechuun
ijaaramuu jechuudha irraa gadee dalga ijaaramanii wal gorfachuu, wal bulfachuu, wal geggeessuu danda'u jechuudha. Wal hogganuu danda'u kuni isinirraa eegama. Kabrawaa yeroo baay'ee na yaaddessu yoo karaa sirnaan biyya alaa barnoonni argamee barachuudhaaf carraa beekumsa wal dabalachuuf ta'e deema. Yoo kanaa achi jireenya wayyaa jiraadhettanii galaa qurxummii ta'uu waan tokko tokko waan sooshaal miidiyaa argitan qofaan harkifamtanii galaa qurxummii ta'uun hafu. Yoo du'anis yoo jiraatanis biyya ofii keessatti nullee akka hin taanetti baanee hafnee ammallee gaafa waa jedheef haalli isaa yoo mijate gaafitti biyyatti deebiin nama jiraata jechuudha. Kana maalii kan jedhee yeroo baay'ee wanta irraa ilaalu baay'ee nu gaddisiisa. Yeroo namooti galaanatti nammanii biyya garaagaraa keessatti garmalee qalamanii yookiin immoo reebamanii gudeedamanii maal jedhan. Kanaaf biyya sana dhuunfattanii biyya sana keessattuu jireenya biyya faranjiitiin kan jiraattanii ol jiraachuu dandeessu mootummaa biyya keessanii mootummaa Oromiyaa biyya walaba taate keessatti bashannantanii boontanii jiraachuu dandeessu. Kabiraan karaa aadaa, karaa aartii, karaa afaanii kanarratti illee jabaadhaa. Kan biyya ta'uu danda'u yoo aadaa koloneeffataa yookiin aadaa sirna gita bittaa jalaa baanee aadaa qulqullaa, aadaa kan keenya indijiinees kan ofii qabnu yoo kunuunfannee guddifanneedha. Kanarratti illee hojjechuun dargaggoota irraa eegama. Nullee amma dandeenyu akkasiin tumsinu aadaa seenaa jabaadhaa, walumaan jabaannaa. Guddaa xiqqaa wal kabajuu barbaachisa jechuudha. Abbootii keenya warra karaa nu barsiise, karaa nu qabsiise kabajaa. Isiniin illee kabajaa, dhaloonni illee wal kabajaa. Isa gara fuulduraatti immoo rabbii waaqni nu qajeelchaa jechuudha. Milkoofna namni qajeelaa yaada yeroo hundumaa qajeelaa ta'aafi. Kanama dhaamsi kiyyaa galatooma. Hayyee Obbo Maatiyaas Guddinaa, hedduun si galateeffadhaa. Horii bulii yeroo waliin qabaanne hundumaatti gara fuula duraattis marii adda addaa waliin ni goona. Nagaannaa jiraadhu. Maqaa dhaggeeffattoota qaanqee shootiif maqaa kootiin. Galatoomiyaatillee carraa kanaaf. Faa
Aji Oromo Besona Kentute Anadu Fudeda Bagana Ganote Anadu Fudeda Bagana Ganote Alaba Oromo Besona Kentute Gabaradira Awala Matute Aji Oromo Besona Kentute Anadu Fudeda Bagana Ganote Anadu Fudeda Alaba Oromo ibsitu dukana gafasida banne kabruma dabana kire kenya bana dirkama budane wari kayo saba ile budane gota heddu kamna karabinu Rikayo sabab kille gutane uta heddu kamna karabinu iduma garisa ugala mandim turtu nurti boda anurike biftu iduma garisa ugala mandim turtu nurti boda anurike biftu jiso semune kanjara bagada lagasa wakifi tasfaun chamada Jada misa do pencha wa bogutu Sikas jecha wa rega mamartu Ani si pampalma